sanumurte Jobani gagenya orjofte arras nubranamne Arzago tadamuna rabbi namne Akkadem sayedi zilayo nagata dugu kamne Omogo walmale viran kamnu Ufegi akkazirram negillensi sobayo mubbisu Charrar kannam kutan sukukutu Azizi wali shubbisu ombole yankeri gabochisu Namago wafiratu kana Ni wama debi nakematu Lallamago wafiratu kana Addakutu debi nakematu Relakkizangasu Komogo dadamma kirimu agange kunna mombasu Relakkizangasu Komogo dadamma kirimu agange kunna mombasu Undi Radiba Gubba chalakkiza keessatti jaanne borsi diba hin fudhatin irradiba Irradiba borsi diba Ashama harka fuunee akkam jirtu kabajamtootaa fi jaalatamtoota Operaa Global Network kun torbaanitti yeroo tokko karaa Operaa Global Network kan isin bira qophii cuunfaa torbaaniiti. Cuunfaa torbaanii keenya irraa keessatti mata dureewwan gurguddoo lama irraa taateewwan torbaan kana keessa ta'an kan isin biraan geenyu ta'a. Kunis wal waraansi mootummaa yookiin murna masaraa biyyattii jiruu fi paartii TPLF fi amanamootaan gidduutti gaggeeffamaa jiru. Akkasumas mootummaan paartiilee fi hooggantoota biyyattii isaan mormuu danda'an mana hidhaatti guuree adeemsa filannoodhaaf taasisaa jirurraa kan wantoota muraasa kan isin biraan geenyu ta'a. Isin keessummeessuun isin waliin kan turu Ambadhaasaa Jaafarii hamma xumura qophii keenyatti nu faana turaan affeerraa keenya. TPLF waggoota soddomatti kan lakkaa'amuuf siyaasa biyyattii akkasumas diinagdee biyyattii dhuunfatee waggoota 27 biyyattii kan bulchaa turtedha. TPLF waggoota 27 biyyattii kan bulche siyaasa biyyattii fi nama biyyattii akkasumas siyaasaan isaan qeeqajjeessaa biyyattii guutumatti dhuunfachuudhaan nama bulchaa turedha. TPLF waggoota 27 biyyattii bulchatetti hajojaa akkasumas dhiitaa fi saamiinsa biyyattii irratti kan raawwatanidha. TPLF waggoota 27 biyya bulchan sababa maaster pilaanii yookiin babal'insa lafaa jedhuun bara 2015 irraa fincila qeerroon Oromoo taasisteen waggoota 27 biyyattii bulchee aangoo irraa fonqolte. Erga TPLF aangoo irraa fonqolte immoo murnoota TPLF caalu adaduma siyaasa biyyattii yookiin jijjiiramaa deemtuun siyaasni babal'achaa deemuun kan TPLF caalu uummata Oromoo irratti ijaaramaa as baheeti jira. TPLF erganii fi paartii siyaasaa keessaa baatee gara biyya isaaniitti deebi'uun galaniitu jiru. Kun ammoo kan masaraa biyyattii keessa jiru kan bara aangootii fi akkasumas seera biyyattii kan hin kabajne ta'ee as baheeti jira. Kunis murna masaraa biyyattii keessa jirudha. Murni kun bara aangoo isaa fiteeti jira. Kan turfamu murni kun nama Oromoo keessaa bahee fakkaateeti ilaalchi dhimmaa ilaalcha warra durii yookiin ilaalcha sirna nafxanyummaa kan qabudha. Ilaalcha warra durii yookiin ilaalcha warra sirna nafxanyaa deebisuuf kan hojjetaa jirudha. Kunis gaa ilaalchi kun biyyattii keessatti ilaalcha kufaa ta'e kan bara 1980 akka abboonni keenya ofirraa fonqolchan haareetti haaromsee bareechee uummata Oromoo irratti as deebisuuf kan deemudha. Garuu ammoo uummanni Oromoo ilaalcha ammaatti siyaasa kana fudhatee hin beeku. TPLF wajjin waldhabdeen isaanii haa bulbuluu malee waldhabdeen TPLF fi murna masaraa biyyattii keessa jiru immoo ilaalcha yookiin sirna murni masaraa biyyattii keessa jiruun ittiin deemudha. Waldhabdeen isaanii kun ilaalchi kun hin ta'u ilaalcha warra duriitii yookiin ilaalcha warra nafxanyaati haa dhaabbatu kan jedhudha. Garuu ammoo murni masaraa biyyattii jiru hawwii fi fedhii isaa sirna warra duratti sirna dibaabee amaarummaa jala jedhu san deebisuuf kan karoorfatedha. TPLF fi isaan gidduutti TPLF hanga danda'ametti nuti biyyattii teenya akka dandeenyuun keeyyata 39 ni kabachiifna kan jedhuun sammuu isaanii keessatti amansiisanii humna danda'anii fi cimina qabaniin biyya isaaniitti galan. Garuu ammoo adaduma deemuun sababa koronaa vaayirasii sababeeffachuudhaan mootummaan filannoo yeroo hin taanetti dabarse. Filannoo kanaan wal qabatee TPLF biyyattii keessatti kan sodaatamuu qabu uummata malee koronaa vaayirasii miti filannoon gaggeeffamuu qabu kan jedhurraa kan kaate akka naannootti naannoo isiitti mataa isiitiin filannoo mataa isii gaggeeffate. Garuu ammoo murni biyyattii bulchaa jiru TPLF seera biyyattii cabsite kan jedhuudhaan wal gaarreeffannaan isaan lamaan gidduutti uumame. Wal gaarreeffannaan kun odoo deemuu adda jiruun
mootummaan biyyattii bulchaa jiru sababa iizii kaabaara tarkaantii fi fudhatte jiruudhaan wal waraansatti seenan. Wal waraansa isaanii kanaa yoo xiqqaate kanneen dhibbaan lakkaa'aman yoo lubbuu dhabeen kanneen kumaatamaan lakkaa'aman ammoo qe'ee fi qabeenya isaanii irraa baqataniitu jiru. Garuu ammoo sababni wal waraansa ajaja kaabaarratti raawwatame kaa jedhamu malee mootummaan sababanii fi ittiin TPLF cabsu dhawaataan cimsachaa yookiin ammoo tooftaa garaagaraa baafachaa ture. Garuu ammoo wal waraansa isaanii kun odoo TPLF ajaja kaabaarratti tarkaanfii fudhachuu baates walitti bu'iinsi isaanii kun waa hin oolamne. Waraansa kana kanneen mirgoota namummaa falmanii fi akkasumas biyyoonni ollaalleen karaa nagaatiin akka fudhataniif ajaja dabarsanii ture. Garuu ammoo murna masaraa biyyattii bulchaa jiru. Gareen TPLF saamisa biyyattii keessatti raawwatte kanaaf seera jalatti buluu qabdi, olaantummaa seeraa jalatti deemuu qabdi. Kanaaf gareen TPLF amanamootaan hanqa seeratti dhiyeessinu nuti karaa nagaatiin dhimma kana furuu hin dandeenye jedhuudhaan gara mootummaatiin didiinsa isaanii murteessaniitu jiru. Gareen TPLFtis ammoo hanqa mirga keenya kabachiifannutti nuti dhibboota hin deebinu wal waraansa kana itti fufna jechuudhaan wal waraansatti jiran. Mootummaan magaalota garaagaraa dhuunfatus akkasumas Ministeerri muummee duraanii Itoophiyaa Abiyyi Ahmad kan bara aangoo isaa filate naannoo Tigraay guutumatti opereeshinii waraanaa gaggeeffame xumurame jirus gara TPLFtiin ammoo hamma ammaatti wanni xumurame hin jiru. Lolli iddoowwan takka malee guutuu biyyattii keessatti itti fufeetu jira. Iddoowwan kunis iddoo nuti haajaa teenya irraa qabnu of kaa'u iddoo nuti itti loluu feene kanneen akka Maqalee magaalota waggoota meeqaaf itti laffaane keessatti wal waraansuu waan hin feeneef nuti tarsiimoo keenyaan magaalaa Maqalee keessaa baane jedha. Dubbi himaan TPLF obbo Geetaachoo Raddaa lola kanaan biyyoonni hollaa kan ta'u Eertiraalleen qooda keessaa fudhachaa jirti. Kanarraa kan ka'e Eertiraalleen misaayilaan haleelamteetti jirti. Misaayilli kun kan haleelamteen misaayila garee murna TPLFtiin. Kanaanis biyyattii keessatti naannoota Amaaraa bika garaagaraa keessatti illee misaayilli tarkaanfii fudhatameetu jira. TPLF erga misaayila dhaabdi'es lola lafaatiin biyyattii keessatti waraanni humnoota mootummaa TPLF yookiin caasaa mootummaa naannoo Tigraay haleeluu dhufu akka biyya tana keessaa hin galletti iddoo itti owwaalamu qopheessineetiif jirra. Kanaaf tarsiimoo teenyaan deemna. Kanaaf lollii fi yookiin akkasumas waraanni biyyattii naannoo teenya seene tokkoon isaa hin deemu jechuun hanga ammaatti dhaadataati jirti. Haa ta'u malee dhiibbaalee kanaanis ammoo gareen mirgoota namummaa falmanis naannoo Tigraay keessatti iddoo garaagaraatti dhiyeessii meeshaa akkasumas dawaalleen akka dhabamee jiru kan dubbatanidha. Gara mootummaatiin ammoo wanti kun seenee karaa seera qabeessa ta'een hawaasa nyaataa fi dhiyeessii nyaataa barbaadaniif akka dhiyeessanis gaafatanis mootummaan garuu hayyamnee jira jedhu. Garuu ammoo naannoo Tigraay keessatti ofitti amantummaaf akkasumas karaa seera qabeessa ta'een socho'uun hin danda'amu. Naannoo Tigraay iddoowwan garaagaraa keessatti gara murna mootummaa biyyattii bulchaa jiruun TPLF hojii wal waraanaa jechuun dargaggoota baay'ee qabanii gara waraanaatti oofaa jiraachuun dhagahameeti jira. Kanaan ammoo taateewwan lafarratti ta'aa jiru qabatamaa wanni beekamu hin jiru. Kunis sababii Itiyoo Telekoom adda citee jiruuf odeeffannoon qabatamaa naannoo Tigraay keessaa bahaa jiru hin argamne. Gara murnoota naannoo Amaaraatiin ammoo lola Tigraay nutu injifate akkasumas olaantummaa keenyaan akkasumas jeenummaa keenyaan naannoo Tigraay injifanneeti jirra jira. Haa ta'u malee ammallee lola Tigraay keessaa olaantummaa qooda waraanaa guddaa kan qabu loltoota Oromooti. Loltoonni Oromoo kunneen yeroo biyyattii keessatti murnii afaan qawweetiin biyyattii bulchaa jiru ajajama ta'anii fi gara Tigraayitti deemanii loltoota Tigraay irratti tarkaanfii fudhataniitu jiru. Gareen humnoota Amaaraa haa ta'u malee iddoowwan lolli itti gaggeeffamaa jiru sanatti baay'inaan kanneen hirmaatan lolaan dhalattoota Oromootii fi dhalattoota saba biraati. Uummanni Amaaraa jedhamu kun waggoota dheeraa biyyattii keessatti olaantummaa ofiin barbaadan akkasumas jeenummaa fi waan barbaadan ofiin barbaadan. Haa tanaaf baroota adawaa keessatti illee olaantummaa lola san keessatti qooda olaanaa kan fudhate saba dhalattoota sabaaf sablammoota biyyattiiti. Garuu ammoo kan ittiin of yaaman isaanii har'allee akka waan sabaaf sablammoonni biyyattii qooda hin qabnetti TV biyyattiitiin waan qabaniin jeenummaa keenyaan naannoo Tigraay injifannee jira jedhu. Haa ta'u malee naannoon Tigraay kan isaan injifatan ta'ee kanneen murni masaraa biyyattii bulchaa jiru injifatee qabatamaan dhuunfate hin jiru. Ajoonni waraanaa dhibbatamaan lakkaa'an iizii kaabaa keessaa qabamanii hanga ammaatti hidhamaniitu jiru. Ajoonni kaabaa kun eessa akka jiranii fi iddoo tam akka jiranillee hin beekamne. Gara mootummaa biyyattiitiin ajoonni kaabaa kunneen waan dubbatan tokko hin qaban. Egaa kabajamtootaa fi jaalatamtoota Obaraa Global Network wal waraansa murna masaraa biyyattii jiruu fi TPLF jitu gaggeeffamaa jiru xumurri isaa eenyu akka ta'u bullee kan waliin ilaalu ta'a. Cuunfaa torbanii keenya akkuma itti fufeetti jira. Jawaar Mohammadis wal waraansa kanarratti ibsa mana hidhaa keessaa afaan Ingiliffaatiin akkasumas miidiyaalee gurguddoo biyyattiitiin baase qaba.
kunis wal waraansi kun akka ta'uuf deemu dursinee beekna gareen lamaanuu walitti qophaa'uudhaan walitti garreeffachuudhaan naatu karaa seera qabeessa ta'e jira naatu karaa seera qabeessa jira kanaaf tarkaanfii seera qabeessa ta'een furda karaa seera qabeessa ta'een hin fudhadhu sirriirraan jira kan ja'uudhaan walitti garreeffachuudhaan gara waraanaatti deemu dursinee beekna nuti sababa ajajaa Easy Kaabaa irratti lolli banamee wal waraansa kanatti galame haajaamu malee immoo lolli akka ta'uuf deemu dursinee beekna mootummaan biyyattii bulchaa jirus haala kanaan naannoo Tigraay irratti tarkaanfii fudhate garuu ammoo sababa Easy Kaabaa irratti lolli gaggeeffame haajaamu malee lolli akka ka'uuf deemu dursinee beekna kanaaf diplomaasota biyya alaa 20 ta'an waliin lolli akka ka'uuf deemu dursee hime kanaaf gareen lamaanuu karaa seera qabeessa ta'een lola marii karaa nagaatiin akka furachuu qabanis ibseeti jira Tigraay keessatti haala seera qabeessa ta'een akkasumas yeroo ammaa kanatti haa qabatanii malee ammoo sabboonummaa fi olaantummaa TPLF fi garee TPLF amanamootaan akka laaffatti cabsuun hin danda'amu jedheeti jira. Kanaaf TPLF magaalota keessaa yoo baasan gara riphee lolaatti galuu dandeessi jechuudhaan dhaamsa dhaammateeti jira. Kanaanis mootummaa fi dhiibbaalee fi akkasumas dippiloomaasiin biyya alaa dhiibbaa godhuudhaan gareen lamaanuu karaa nagahee ta'een qaama hundarraa walaba ta'een mariidhaan akka furamuu qabanis ibsa dabarseeti jira. Egaa cuunfaan torbaanii keenya akkuma itti fufetti jira. Mootummaan yookiin murni biyyattii bulchaa jiru cunqursaa fi TPLF wal qabatee akkasumas paartiilee biyyattii bulchaa jiru hedduu irratti cunqursaa yookiin immoo akka isaan dhaabbatanii hin deemne godhaati jira. Kanaanis isaanii waliin wal dorgomuu hin dandeenye. TPLF ta'anii paartiilee siyaasaa Oromoo mara gariis maqaa shanee jedhutti moggaasuudhaan gariin maqaa hin taane yookiin shoora keessummaa jedhu irra moggaasuudhaan mana hidhaatti guureetti jira. Kanaanis sababiin kana paartiin yookiin KFO's ta'ee paartiileen ABO akkasumas Oromoo falman dhiibbaan irratti godhuu danda'an odoon TPLF wajjin wal waraanaa jiru aangoo biyyattiin harkaa fudhachuu danda'an kan jirurraa kan ka'e hooggantoota KFO kanneen akka Jawaar Mohaammed Dajanee Xaafaa dabalatee ajjechaa artistii Hacaaluu Hundeessaa wal qabatee mana hidhaatti guure kanneen sabboonummaa qaban guutuu biyyattii keessaa mana hidhaatti galchee gariis ajjeeseeti yeroo ammaan tanaaf filannoodhaaf qophaa'aa jira. Filannoo kanaanis ibsa gara KFO'tiin been mootummaan kun hooggantoota keenya caasaa hanga gubbaarraa gara gadiitti jiran guutumatti hidhee gariis ajjeesee kaan ammoo kanneen hundeeggaraa jiran mara mana hidhaatti galcheetti jira. Kanaaf filannoon kun filannoo seera qabeessaa miti. Nuti gama keenyaan filannoo karaa nagaatiin socho'aa jirra. Mootummaan akka ifii ta'u akkasumas akka ifii barbaaduun filannoo gaggeeffachuutti ka'eetti jira. Kanaaf nuti akka mataa keenyatti ibsee jennoo armaan gadii huyyooniif nuu guutame karaa filannoon nuti ni seenne jechuun ibsa baafataniiti jiru. Ibsa kanaanis miseensi isaanii caasaa gubbaa hanga jalaatti jiran guutumatti yoo nu hiikame iddoowwan akkasumas waajjiraaleen isaanii itti cufaman guutuu biyyattii keessatti yoo nuuf baname karaan seera qabeessaa fi siyaasa biyyattii bilisa ta'een akkasumas namni waan fedhe deeggaree waan fedhe filachuu dirree siyaasaa bal'isan qofaadha kan filannootti galu jechuun ibsa jennoo baasaniitti jiru. Uummanni Oromootis kana cinaa dhaabbachuudhaan kanneen mirgoota namummaa falman akkasumas uummata Oromootiif dhaabbatan siyaasaa fi akkasumas diinagdeedhaan uummata Oromoo deeggaraa jiran hayyoonni Oromootii fi kanneen biyya alaa jiranii fi biyya keessa jiranis paartii siyaasaa cinaa dhaabbachuudhaan siyaasa biyyattii keessatti akka isaan qooda fudhatan akkasumas isaan cinaa dhaabbachuudhaan karaa qabsoo Oromoo galma ittiin geessu akka hojjetanii asumaan dhaamsa dhaabna. Egaa kabajamtootaa fi jaallatamtoota Barraan Giloobal Neetwork cuunfaan torbaanii keenya irraa qabnu asumarratti raawwataa torban qophii biraan ammoo qabannee walitti deemnutti nagaan nuuf turaan afeerraa keenya. Sineerra obsa keessa darbee gabbara fakkaatu of eeggadhu galeessaa sotootu fattu kan teessumatti jibbite lafaa gaatee sitti sirbite barwaa hundirra dibaa. Reengaa taphatana.